الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Nagaa fi rahmata isarratti buuse. Amma gara dubbii keessatti deema. Dubbiin waan jirtu. Laala dur nafte dubbiin akkuma ibsu dubbattisan anaa gadi qoon isiin xumuramu. Gaafa durii harma keessatti maqdashoo sana keessatti waa waliin lollu alatiriyaa Tigiree waliin lolla. Ummati Oromoo martuun haa dhagahu dubbii sana. Gaaf san eenyuun lolla? Haile Sillaasee waliin lolla. Deebi'anii Haile Sillaaseen dabarraan Mangistuu dabarree Mangistuun lolla. Gaafa Mangistuu san jarri lamaan hurriyyaa argate. Tigiree fi alatiriyaan. Deebitee nu ka gaafas waliin lollu amma Tigireen nu gabroonfatte. Wanni kun maal Oromoo? Maal fakkaata? Dubbii gaarii moo dubbii baddu? Dubbii baddu jawaab anas deema. Waan jirtu. Subhaanallahi, jarri kutaa takka. Rabbiin qulqullaa'ee nu kutaa 12, namni kutaa 12 kutaan tokko, kutaan 12 kutaa tokko, kutaan tokko gabroonfata. Waan badduu takka. Waan Oromoo mallee hin qabnu, waan biyyi illee nu kufaltu, waan Rabbi birallee nama malaatiin. Uummata keenya mataa lafaa ol fudhadha. Walaa qabnu dubbii nama na dura dubbatee taraa fixee na dura dabar. Waan isinii dhaamu laalaa if gaafadhaa, mee isin deebi'a. Waan ammallee isin achiin faadhuun baasan. Oromoo tuuta kenniisaa lafa fi maaltu gadhiisa. Afaaniin jettan malee garaa keessa isin hin jiru. Yoo silaa garaa keessa isin jiraatu kutaan takka ariisa dhaga'aan mukaanuu ofirraa ari'uu dandeenya. Gariin isaatti maxxananii isaa ta'anii namni duwwaa amma eenyu Oromoo lammii wal fixu jira amma. Alatiriyaan achi Oromoo fixu. Kan irraa gad deebi'e Tigree tarmaa achi fixu. Ammallee ganama kaan nama shan shan hin kennaa jettee isin irraa guuru. Hin kennitan, ammallee hin diddanii agartanillee. Guyyaan hagana irratti qurquu yoo naa eega isinii hin dhufu. Guyyaan mishaan har'a isinii dhufe, har'a harkaa qabdan. Waan jiran afaan tokko ta'a, ila ta'a, waan aanetiin ummata san waliin gaafa san lollu ka amma ammoo ammallee deebi'anii isaan nu gabroonfatanii, gabrummaa isaanii, gabrummaa nama shanii jala teenne, namni 35 miliyoona jala teenne waan fakkaatatiin taa'anii harka tokko qabachuu miti. Bilisummaan kana malee hin argamu. Kana wanni bilisummaan argamtuun kanaan argamti. Ammallee niyyaan argamti, ammallee onneen argamti. Bilisummaa yoo jedhan keenya namni gariin maqaa isiitti hin beeku, bilisummaa wamsin taatee hin beeku. Ka beeku odoo silaa inni keenya martuu beeku, waan xiqqoo tana nami qawwee ittiin dhabu dhaga'aa fi dullaan biyya keessaa ari'uu dandeenya. Rabbi sodaadha. Wanni namaa miti. Wanni bineensa isinuu hin beeytan. Gaafa achi bahullee waan isiniin jedhee bahee hin beeytan. Gobba keessatti waan isiniin jedhee bahe hin yaadattan. Gaafa isallee bakka itti wal lolle mara hin yaadattan, nan biyya san keessa jirtan. Lola malkaa qarsaa ka ogorsuu jalaa. Lola warre ka bu'a karaa. Lola daannessa ka gubbaa dira. Lola itti aanu ka bu'e ka gaara waleensu. Hin beeytan waan gaafsan bu'e waan ta'e. Hin beeytan ammallee lola irraa qararriit irraa gabuu waan hin ta'e hin beeytan. Hin beeytan ammallee lola malkaa meexxii. Hin yaadattan, namni sun martuu yaadadhaa, beekaa, laala. Hin duune, nu har'allee ma jira. Namni gaaf sana achitti qaalli tokkotti nurraa hafe, biyya tafe du'e, mucaan tokko hin duune, hin jira har'allee. Ammallee akkasittiin deemmachuun hin jira. Ammallee hin haftu. Abba isii faana deebi. Abba isirraa goree lafa fi faana deebi. Nu ammallee kanaan deemu jira, irraa nafnu. Kanaan deemu jira ammallee. Lameen sun nu gumeeffatu. Wanni isinii dhaamu sani dhaqa sana dhaqaftaniif galatooma, ammoo waan isinii dhaamu, waan isinii dhaamu, if laala. Waan isin gabroonfataatillee laala. Waan nigdi isin dhoowwee fi adda nagatata. Waan matooma isin dhoowwee matooman fi adda deemmata. Tolee takkacha isinii kaa'anii mataa wayinaa jedhanii waa takka illee nama gaafatu nugusa keessaan jedhanii. Nugusi ka waa dalagu, ka waa mari'ate, ka waa godhu isuma bira fuudhanii nama ajjeesan xiyyiiti. Maal moonaa isaa keessan nama gam xiyyiitiin ajjeesan Oromoo? Oromoo moonaa isaa keessatti nama gam xiyyiitiin ajjeesan? Laalladha. An dubbii xiyyaarraa asirratti dhaaba. Wanni dhibii asin hin jedhu hin jiru. Lafaa ka'a, ila banadha, akka ummati itti deemutti deema. Assalaamu alaikum.